Wallaahi silaa ummaan tee jiraachuu keetii fi du'a isii jidduu maraxachiifamte, sagalee isii ol fuutee jiraachuu kee filatti. Haati jecha duraa kan nuti agarre, jecha mi'aawaa kan itti deddeebisne. Jaalallee kiyya irraa fayyadami arkamuu ummaa teetirraa hanga isiin addunyarra jirtu. Haati akka umriiti. Taraa laman deebitu. Haadha dhabuun cabiinsa kan nam tokko kabuu hin dandeenye Allaha malee. Yaa obboleessa kiyya lafeen tantee dhiiga isiitirraa wali qabamte. Foon kankee mi'aa aannan isiitirraa walitti qabame. Hangam qaataraa bulte akka raftuuf. Hangam beeloyte akka quuftuuf. Hangam dadhabde akka ati raahaa gootuuf. Rabbiinin si gaafadhe banaa haati tantee dhiiste eenyuutu guuta? Ani akka kiyyatti ummaan tiyya jiruu kiyya keessatti khaznaa guddoodha. Ummii silaa umriin tantee harka kiyya jiraatte siifin ida'a yoo sanirratti kiyya dhumellee. Haati maallaqaan hin qiyaafamtu. Abbaas zamanni as hin deebisu. Jaalallee kiyya ummaa tee nam tokko kan dachii tana gubbarra jiru isii duran dabarsin. Nam tokko addunyaa tana gubbarratti hin arkamu kan akka ummaa teetitti si jaalatu. Ni ja'a tokkoon ummata gaggaarii irraati hoggu tolturraa haasaawu. Toltuun miila ummaa tanteetii keessatti kophee tahuudha. Namni miila ummaa isaa jalatti khaadima tahee jiraate, ummata isaa keessatti goftaa tahee jiraata. Hoggu dubbattu jannata barbaadda. Jannanni immoo miila ummaa teetii jala jira. Harma isiitirraa aannan si hoosifte. Harka mirgaa isiitiin immoo xurii sirraa dhiqxe. Nyaataanis lubbuu isiitii ol si filatte. Kunoo hangam amala hamaadhaan taraa hedduu wajjiin deemte. Tawfiiqatti du'aa'ii sii goote dhoysiteetii fi muldhisteetu.